Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So guys, welcome back to my channel. Video kiyya har'aatiin dhimma lamarraa haasa'uudha deemna. Tokkoffaan taatee of ajjechaa obboleettii teenya Boonii J yookiin Boontuu Waaqtolaatiin wal qabatee poolisiin maal jedha akkasuma hiriyoonni isii hoo taatee gaafasanii akkamitti ibsu ka jedhu waliin ilaalla. Inni lammaffaan immoo godina Arsiititti taateen sukkaneessaan tokko raawwatee jira. Haati manaa abbaa manaa isiirraa meeshaa hidhannoo isaa yookiin ammoo meeshaa hormaata isaa guutumatti irraa murtee jirti jedhamaa jira. Achittoo maal ta'e laata kan jedhu viidiyoo kana keessatti isiniif ibsa. Haga xumura viidiyochaatti akka obsaan hordoftan isin affeeree turtii gaarii. So obboleettiin teenya Boonii J yookiin Boonii Waaqtolaa haala sukkaneessaadhaan of ajjeesuu isee hundi keenya quba qabna. Guyyaa san hoo maaltu ta'e laata kan jedhu hiriyyaan isii tokko akkas jechuun ibsa. Boonii J durarraa akka isii beeku yeroo isiin liistiroo xaragaa turteetti, yeroo isiin jireenya rakkinaa keessa turteetti, yeroo sanitti even diragii garagaraa fayyadamaa akka turte, jireenya jibbisiisaa keessa akka turte namni kun kan dubbatu, namni isii dhiyeenyaan beeku jechuudha. San boodas lootarii garagaraa, carraa garagaraa karaa irratti namootaan mursiisaa akkasumatti waa hedduun tattaafataa akka turte ibsa. San booda wantoota suusiitti ta'an, araadatti ta'an kana guutumatti dhiistee gara amantaa isiititti deebitee tiiktookii irratti kontentii garagaraa hojjechuudhaan hawaasa biratti beekamte. Achumaan jaalallee isii kan ammaa Yoosef wajjin wal arganii hariiroo jaalalaa keessa akka turan dubbata. Hedduun kennas akka argaa turretti yeroo dheeraadhaaf Boonii J siree xiqqishuu takka rateettee viidiyoo garagaraa nu hojjetaatiin turte. Haa ta'u malee yeroo dhiyoo as mana jireenyaa haarawaa jijjiirattee jireenya bareedaa fi nama hawwisiisu jiraatu eegaltee turte. Yaan isii kun akka dubbatutti Boonii J gara mana isii haarawaa kana erga seentee amma reefuu torbaan lama. Mucattiin jireenya fokkotaa jibbisiisaa san hunda dandamattee as bira geettee har'a gaafa jireenyi isii haala kanaan isii mijatee yeroo gammaddee jiraatti jedhamtetti maaltu akka isiin of ajjeeftu isii taasise jedhee BBC'n nama kana gaafateetiin ture. Hiriyyaan isii kun akka ibsutti tanaan dura jechoonni namaa kan namoonni koomentii irratti isii arrabsanii fi isii qeeqan yeroo tokko tokko itti dhaga'amaa even achi taree isii boochisaa akka tures namni kun dubbateetiin jira. Pilaas ammoo dhimma gaa'ilaa irratti yeroo isa gaafatan mucattiin tun gaa'ila isii keessatti gammachuu qabdi jedhamee gaafiin yoo dhiyaatuuf namni kun maal jedha? Even achi tartee anuu akka fuudhuuf ilmi namaa gaafa gaa'ila godhate guutuu ta'a. Atis ammoo fuudhuu qabda jettee na jajjabeessaa turte jedha namni kun. Gara guyyaa isiin itti of ajjeefteetti yeroo deebinu namni hiriyyaa isiiti jedhame kun akka ibsetti yeroo san dalagaarra ture. Yeroo isiin viidiyoo poost gootee turtii yeroo muraasaatiin booda viidiyoo san argee namoonnis naaf bilbilanii gara mana jireenya isiin kireeffattee jiraattutti dhaqee jedha. Yeroo nuti dhandhu balballi cufameetiin jira. Balbala tumnee dadhabnaan cabsinee seennee jira. Yeroo gara mana isiititti seennutti mana fincaanii keessatti uffanniftee wadaroo diimaadhaan wadaroo san viidiyoo irratti argine jirra. Isaan uffanniftee argine yeroo kana poolisiitti bilbilee jedha. Dhimma kanarrattis poolisiin gaafatamee yaada kenneen gara mana jireenya isii dhaqanii yeroo arganitti Booniin uffanniftee lubbuun isii darbee akka ture ibseetiin jira. Reeffi isiis gara hospitaalaa geeffamee qorannoon erga irratti geggeeffameen booda bu'aa qorannoo kanaa eegaa jirra jedha poolisiin. Biratti gaafii sadiitu ka'a. Tokkoffaan mucattiin tun jireenyatu itti badee of ajjeefte akka hin jenne gaafa kaleessa karaara teettee liistiroo namaa dhiqaa turte. Gaafa rakkataatii beelayaa jireenya gadadoo dabarte sanuu of hin ajjeefne. Har'a gaafa tiiktookara taatee guyyatti maallaqa guddaa dalagaa jirtutti. Even akka namoonni tokko tokko ibsanitti konkolaataa Yoosefiif bitameef isiin akka bittetu irraa haasa'amutti jira. Wanti ragaa ta'e jiraachuu baatus jechuudha. So sa'aatii akkanatti jireenyi bal'atee fi mana haarawaatti galtee jireenya bal'aa jiraachuu eegalte torbaan lama keessatti akkamitti of ajjeesuu dandeetti? Kuni gaafiidha. Inni lammaffaan immoo gaa'ilatu itti bade akka hin jenne intalli tun ofirraa tartee namoonnis akka heeruman akka fuudhan dubbataa jirti. Inni sadaffaan immoo qeeqa namaatitu akka isiin of ajjeeftu isii taasise akka hin jenne mucattiin tun har'an qeeqamte. Waggoota hedduuf arrabsamaa qeeqamaa jechoonni babbadoon itti darbamaatiin turan.
har'a maaltu haarawa ta'ee sa'aatii jireenyi isiif ifaa jiru kanatti akka isiin of ajjeeftu isii taasise. Kuni gaafiidha. Gaafii kana deebii isaa isiniif dhiisee wantoota lamaan sammuu kiyya keessa dhufan tokko isiniif haa ibsu. Inni tokkoffaan boonii fi jaalalleen isii yookiin abbaa manaa isii Yoosef tanaan dura Mooneet Gammachuu biratti dhiyaatanii yeroo intarvii taasisan booniin waa dubbattee ture. Mee jecha kana caqasaa. Nagaa jirtu nagaanis ni fatoo. Ani kanan jedhu mee inni warri karaa sooshaal miidiyaa kanaa karaa FB kanaa jechuudha. Inni sin gamada ofitti keessanii akka nama of ajjeesuuf jedheetti zimmettanii poostii gootanii lubbuun keenya kun koo wanta qoosaatti dhufte miti ijoollee dhiigatutti dhangala'e dhiigaan bitame lubbuun kun koo akka qoosaatti gaafuma namni nama ajjeesu lubbuun kun daftee nama keessaan baatu bar maanis lubbuu nama lubbuu keessan itti faraddan. Inni kun gaafii kiyya isa tokkoffaadha. Inni lammaffaan ammoo Yoosef gaafa isiin of ajjeeftu eessa ture jedhee yeroo hiriyyaan isii kun gaafatamu Yoosefitti yeroo bilbillu magaalaa Finfinnee naannoo tokkotti suuraa cidhaa kaasaa akka ture dubbatee jedhan. Hayyee namni kun suuraa cidhaa kaasaa ture. Haati manaa isaa akka of ajjeefte dhagahee gara manaatitti ol deebi'e. Ammas biratti gaafiin kiyya guddaan viidiyoo isiin TikTok irratti gadi dhiifte kana Yoosef laayik godhee ture. Mee amma isin sammuu normaal ta'een yaada. Haati manaa keessan yookiin abbaan manaa keessan of ajjeefte jedhamtanii waamamaa, uffannifte jedhamtanii waamamaa. Akkamitti viidiyoo isiin uffannisuudhaaf dhaamatte laayik gootu. Asitti isin dhaabanne. Boodarra viidiyoon sun fuula TikTok isiirraa haqamee jira. By the way, isaan haqanis haquu baatanis viidiyoon kun bakka 100 jira. Akka ragaatti numa ta'a. Garuu ammoo gaafiin kiyya maaliif TikTok isiirraa haquun barbaachisee ka jedhudha. Gaafiin kun sammuu keessa waan dhufteef isin gaafadhe. In general garuu shamarran keenya hedduun umrii isaanii dargaggummaatti yeroo isaanii itti taphatanii, itti kolfanii, itti jiraatanii osoo hin fixin haala sukkaneessaan of biraa dhabaa jirra. Taadiyaa dhimmi boonii kunis akkuma dhimma qananii addunyaa san of ajjeefte jedhamee dhaabachuudha deemamoo garam imalaa jirra kan jedhu abbootiin seeraatii fi qaamoleen dhimma shamarranii irratti hojjettan osoo nuuf hordoftanii jedhee gaafachuu barbaada. Taateen lammaffaan ammoo naannoo Oromiyaa godina Arsii ganda baadiyyaa tokko keessatti ta'e. Haati manaa fi abbaan manaa dhimma tokko irratti wal dhabu. Maal irratti akka wal dhaban wanti eeramee jiru. Halkan san akkasumatti gadi ciisan. Haati manaa garuu hin rafne. Halkan qixxee erga inni rafee booda irribaa kaatee albee yookiin cuuphee qara qabu erga fudhatteen booda meeshaa hidhannoo isaa yookiin ammoo qaama hormaata isaa guutumatti irraa murti. Laan iyyiinsa dhagahee gadi bahuudhaan nama kanaa fi meeshaa isarraa murame fuudhanii gara hospitaala naannoo sanii jiru isa geessu. Doktortichi dhimma kana hordofu yeroo ibsu akkas jedha. Yeroo dhufan meeshaa irraa murame feestaala keessatti qabatan. Dhiifama jecha doktortichaatti na kolfisiise na. Yeroo gara hospitaalaatti dhufan meeshaa irraa murame feestaalatti qabatanii dhufanii jedha. Taadiyaa doktorri kunii fi gargaartonni isaa meeshaa nama kanaa deebisanii isaaf hodhuu danda'anii jiru. At least bobbaa isaa baafachuu sadarkaa gahurra gahee jira jedhama amma. Gochisi kun sirriidha moo sirrii miti kan jedhu boodatti deebina. Yeroo ammoo as biratti wanti akkanaa qabattan barbaadu. Shamarri takka lafaa kaatee murtee ulfaata akkanaa kana hin murteessitu. Waan tokko obsitee cal'istee gaafa obsi isii daangaa taru. Agartanii fiinyaa tokko yeroo afuuftan akkam qilleensa keessan qabatee xumurarra gaafa dadhabe dhoowaa miti akkas jechuudha. Shamarris waa hedduu obsitee xumurarratti gaafa dadhabdee jetti tarkaaffii sukkaneessaa akkanaa kana hojjetti. Gaafa waan kana hojjettu garuu sammuu isiitiin osoo hin taane miira isiitiin hoogganamteerti. Erga gooteen booda gaabbiti. Argitanii amma shamarri tun gocha kana gochuu isiitiif yeroo sanitti gammaddee jirti ta'uu danda'a. San booda hoo konsekwensiin isaa maal fakkaata? Nama kana qaltee meeshaa isaa irraa buuftee naga'umaan jiraatti? Never. Seeratu jira. Ganaa bakka seeratti dhiyaattee murteen itti murteeffamee hidhamuudha deemti. Ilmaan isii karatti harca'u. Kanaafuu maal isin jechuu barbaade? Yeroo aartan nin beeka. Obsa yeroo tokko wantoonni tokko obsa nama fixachiisu. Haa ta'u malee wanti akkasii sunis dhufu
walqaluun tarkaaffii akkanaa kana warra fudhachuun zayitii danfaa walitti naquun furmaata ta'uu hin danda'u. Even rakkoo biraa dhala. Hojjetanii tun asitti of ajjeefti. Tun ammoo asitti meeshaa abbaa manaa isii irraa murti. Kun hundi eessaa dhufa? Haasawuu dhabuu irraa dhufa. Yoo rakkoon tokko isin mudatu qaamni isin waliin mari'achuu dandeettan wayii jiraachuu qaba. Pilaas ammoo rakkoo keessan yoo himattan nama rakkoo keessan furuu danda'u qofatti himadhaa. Namoonni hedduun as biratti dogongoru. Bakkuma arganitti namuma arganitti rakkoo isaanii himatu. Namni hundi ammoo rakkoo namaaf hin hiiku. Namoota ati rakkoo kan keetti himattu parsantii 100 keessaa namni rakkoo kan keetiif furmaata kennuu danda'u parsantii 2 gahu. So namoota parsantii 2 rakkoo kan keetiif furmaata kennuu danda'anitti rakkoo kan kee himadhu. Ta'uu baatee yeroo hedduu namoonni maaltu isaan mudataa? Namuma arganitti rakkoo isaanii himatu. Yoo namni sun rakkoo isaaniif hiikuu dhabu abdii muru. Nama biraatittis osoo himadhe akkuma kanaa kana narraa cal'isu homaa furmaata naan fidan waan jedhaniif tarkaaffii sukkaneessaa akkanaa kana raawwatu. So rakkoo keessan nama rakkoo hiikuu danda'u nama isinitti dhiyaatu qofatti himachuudhaaf yaalaa. Pilaas ammoo waanuma kamuu hojjechuu keessaniin dura mari'adhaa namaan. Waan keessa keessan cinqu waan stress isin godhu namaan mari'adhaa. Erga gootaniin booda gaabbuu irra dursanii of eeggannoo gochuun barbaachisaadha jechumaaf. So guys, viidiyoo kiyya kanarratti golabe yaada qabdan koomentii irratti naaf kaayaa isiniin jedhaa. Nagaan naaf tura.